Akhara is the best opportunity. Ache, taking care of the business as usual. Azammare nyara kula shole ko wajinin jaldubuna. Naga ormanda madan sisa wayo to manaba apa bedo napa nafusam bade tanane apa asin tu kusi tamantan itu rabang beredo asin tu kusi tamantan itu rabang anara bukulu jana apa bedia anara bukulu jana Duste marang bitin na gora apa bedo duste marang bitin na gora shua je sibironan kani apa bedo shua je sibironan kani namanggarana redir mamunar kani apa bedo namanggarana redir mamunar kani kote na mincik sanyi darbate apa bedo ya kote na mincik sanyi darbate Rafiq bulu namni wa norma abdate abba beito Rafiq bulu namni wa norma Roti ya ana mari Mana
masih mati dipendek. Malar ke rambana, kabar ke matani, apa nih si madue? Mati rambadu matani, mure agak tidu, usul masih mati dipendek. Yang ganggu nugi madai, ingin mako turi kita tahu. Arsi kesa ya bana godare, koranara ya bana godare, wana karana ya bana godare, aragera ya bana godare, wana kesa ya bana godare, aku kesa ya bana godare, shasha mane ya bana godare, sayara. Baga dhuftan isinin janna keessattuu Haacaaluu biyya namaa dhaquun naman dhibuu jettee jirta galuu nama Abbo Haacaaluu akkatti galtu siitu beekaa waan Terus galung kono naman gala. miidhammaa asitti hambifna jennee yaadaa jirra. Weelkaam baga dhuftan gara fuulduraatti daawwattoota TV Oromoodhaa isaan qabannee intervii godhuuf jiraanna. Akkasumas irreessaanis Saturday iftaan 28tti jira. Neeknikoomaas hinafina galatooma baga nagayaan dhuftan. Galgalaas akkasumatti Epic Club Downtown Fifzii fi Faristiira jira. Akka nafne September 28 guyyaa seena qabeessa guyyaa Oromoo Minisootaadhaa Little Oromiyaa godhachuudhaaf teenyaa jechuudha. Galatooma baga nagayaan dhuftan. Walduraa duubaa akkasumas meexiqqoo sagalee deessan akka daawwattoonni yookaan dhaggeeffattoonni TV magaalaa kana jiru Oromoon isin jaalatu akka dhageessaniif yoo akka waan jettan daqiiqaa sadii walaloo nu guyyaa guutuutti fudhadhu. Masangamana pambatu talaba facaba tatati tokko du'e tokkon taa'u wal gaggalafa tatati emulee agarbachiisa Oromiyaa maaltu Yanniko gamaketi yanniko sibira gamakon debine ya jalale bira ogara dom sadabe duba malintara Sage yade ansifila dera kambiram berbadu adunya tanara Sun sejala lati atin Galatooma Namu
Lubbuufini qabaatuuf maafangola naanna'a biyya koo falmee du'een waaqoo guutuu koo ta'a Aliyyi cirrii ta'a Huseen Bunee koo ta'a lubbuufini qabaatuuf maafangola naanna'a Itoophiyaaf falmee du'een Balaay Zallaqaa ta'a Zallaqaa qilxuu ta'a lubbuu bilee qabaatuuf maafangola naanna'a Itoophiyaaf falmee du'een Oliiqaa dingil ta'a Yajoollee biyya kooti Yajoollee biyya kooti hundumtuu naadoo kooti hundumtuu naadoo kooti jirtu ijoolleen Oromoo jirtu ijoolleen Sikkoo Mandoo jirtu ijoollee Kamisee jirtu galatooma fayyaa ta'aa ulfaadhaa Taalee bishaana qilleensa tukaachisa Taalee bishaana qilleensa tukaachisa Sijee mana bareeda qilleensa tukaachisa Taalee bishaana qilleensa tukaachisa Taalee bishaana qilleensa tukaachisa Sijee mana bareeda qilleensa tukaachisa Qilleensa tukaachisa Taalee bishaana qilleensa tukaachisa Sijee mana bareeda qilleensa Sodaati yaa kormee koo
diigame dheeree agoota koo. Ifte ijoolleen kolfee agoota koo.